Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtan sanbata sa'aatii tokkotti egaa beellama qabnaa akkuma beektanii kunoo torbanitti waanan ittiin dhufuu qabuun dhufeera isinii dhiyeessuu fi egaa kanan xiyyeeffadhee filannoo milkaa'aa Itoophiyaan adeemsistee fi humnoota iddoo lama dhaabbatan irratti xiyyeeffadhee hanga xumuraatti ana waliin turuudhaan akka hordoftaniif kabajaan isin affeereetan jiraa turtii gaarii. Iddoo lama dhaabbachuun fala waaraa fiduu hin danda'u. Filannoon waliigalaa marsaa torbaffaa waan hedduu nutti mul'iseera. Humnoonni siyaasaa tokko tokko ammallee idduma durii akka jiranis filannichaan agarre. Ilaalcha calaqqisiisaa jiraniin of saaxilaa jiru. Ammallee taayitaan humna qawweetiin malee olaantummaa yaadamaatiin argamuu akka hin dandeenye amanu. Jalqabaa hanga dhumaatti filannoo waliigalaatti hirmaataniiru. Sagantaa siyaasaa fi imaammata qabanis bilisaan uummatatti ibsataniiru. Garuu ammoo gareewwan hidhannoo qabatanii bosona keessa dhokatanii jiran deeggaru. Kun ta'aaree wal faana deemuu danda'aaree jennaan. Wanti wal faallaan waliin deemuu akka hin dandeenye beekamaadha. Gareewwan afaan qawwee wayya jedhanii karaa nagaa filachuu didan waamicha nagaa uummanni fi mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti dhiyeessaniif haaldureewwan adda addaa kaa'uudhaan gufuu nagaa ta'aniiru. Diddaan kun sababa qaba. Gareewwan hidhattoonni bosona keessa riphanii luuxaa jiran humnoota adda addaa diina Itoophiyaa ta'aniin deeggaramu. Isaan abdachuudhaan akka didan hundatu beeka. Mamii malee ifumatti himuutu gaarii ta'a. Waan qabatamaan jiru isaanuu beeku waan ta'eef dhugaa jiru itti himuun sirrii ta'a. Gareen maqaa uummata Amaaraa dheeffatee faannoo jedhee of moggaasuun iddoo hedduutti fofottoquudhaan socho'aa jiru. Shaabiyaadhaaf Gibsiin akkasumas abbootii qabeenyaa biyya alaa jiraataniin deeggarama. Deeggarsi taasifamuufis kan meeshaa waraanaa fi maallaqaa akka ta'e odeeffannoon yeroo adda addaatti tamsa'u mul'isaa jira. Gareen shanii maqaa uummata Oromoo da'oo taasifachuudhaan socho'aa jirtus kanaan ala miti. Wayyaannee dabalatee humnoota adda addaa biyya keessaa fi biyya alaatu deeggarsa taasisaafii jira. Shaniin shororkeessituun maqaan shororkeessitummaa waggootaan dura mana marii bakka bu'oota uummataatiin itti murteeffame waraana bilisummaa Oromoo WBO jechuun of moggaaftee ergamtuu diinaa taatee ammallee socho'aa jirti. Otoo humna qabaattee ammoo yeroo dheeraadhaaf bosona keessa hin foqoqxu. Dhiyeenya kana ammoo Arsii Asakkootti waan suukaneessaa fi fokkisaa raawwachuudhaan waakkattee jirti. Waan badii ergitoota ishii wajjin mari'achuudhaan raawwatte akka ta'e beekamaadha. Paartiiwwan siyaasaa maqaan beekamanii fi boordii filannoo Itoophiyaa irraa hayyama fudhachuudhaan filannoo waliigalaatti hirmaatan qaamaan Finfinnee jiraatanis yaadaan humnoota hidhatanii socho'an kan waraana bilisummaa Oromoo WBO fi faannoo jedhanii of moggaasan bira akka jiran waanuma isaan dubbachaa fi gochaa jirantu ragaa qabatamaadha. Egaa wal sobuun gaarii hin ta'u. Cubbuudha. Haqa qabatamaan jiru hubachuun karaa seera qabeessa ta'e qofaan deemutu fala waaraa fiduu danda'a. Iddoo lama dhaabbachuudhaan taayitaa qabachuun barcuma taayitaa koruun hin danda'amu. Inumaatuu jaarraa 21ffaa keessa gonkumaa waan danda'amu miti. Uummanni bal'aan haqa kana sirriitti beeka. Uummanni bal'aan hin beeku jettanii of hin gowwoomsinaa. Kanneen burjaaja'uudhaan dhugaa qabatamaan jiru wallaalan ammoo haala jiru qalbeeffachuudhaan gara fuulduraattis of eeggannoo barbaachisaa taasisuutu irraa eegama. Dursa kennuu kan qaban nagaadhaa fi nagaan boorofnan jireenyi guyyuu yaaddeessaa ta'uudhaan itti fufaa. Diinonni keessaa fi alaa kana barbaadu. Kanaaf humnoota fakkeessitoota iddoo lama dhaabbataniif caamsaa 24 bara 2018 uummata bal'aadhaan sagaleen hin kennamneefi
paartii isa kamtuu nagaa waaraa naaf fiduu danda'a gaaffii jedhuuf deebii gahaa kennuudhaan uummanni bal'aan paartii barbaaduuf sagalee isaa kenneera. Sagaleen isaa ammoo akka kabajamuuf barbaada. Uummanni Itoophiyaa of eeggannoo cimaa taasisuudhaan sagalee kennateera. Kun ammoo qaamolee adda addaatiin dinqisiifannaa argachaa akka jiru ni beekama. Carraaqqiin humnoonni tasgabbii taasisan akkuma jirutti ta'ee nagaan amansiisaan akka jiraatuuf akkuma kanaan duraa hirmaannaan uummata bal'aa qabatamaan mul'ateera. Nuffii malee hanga halkan walakkaa sa'aatii 6tti hiriiruudhaan paartii barbaaduuf sagalee kennuudhaan uummanni bal'aan filateera. Burjaajistoota kallattii adda addaatiin socho'aa jiranirraayis of eeguudhaan murtee seenaa qabeessa ta'e dabarfateera. Burjaajistoonni nagaan akka hin jirre barbaadan yeroof filannoo jijjiirame. Filannoon yeroo birootiif darbeera jechuun oduu sobaa tamsaasaa turaniyyuu uummanni bal'aan gurra olola keessan ittiin dhaga'u hin qabu jedhee salphiseen. Humnoonni filannoon akka jeeqamu barbaadan ololli sobaa akka afarfamu taasisuudhaan akkuma baran filannichi milkaa'inaan erga adeemsifamee boodallee shiraan socho'uudhaan hawaasa burjaajessaa turan ammas gocha isaanii burjaajessuu itti fufaniiru. Diinni burjaajestoota mindeessee bobbaasuudhaanis kaayyoosaa milkeeffachuuf socho'aa jira ammallee. Ammas akkuma baran waan gonkumaa hin dandeenye gochaa jiru. Kana ammoo kan gochaa jiran ergama diina alaarraa kennameef hojiirra oolchuuf akka ta'e beekamaadha. Gara fuulduraattis diinni keessaa fi alaa haala mijaawaa argate hundatti fayyadamuurraa duubatti hin jedhu. Malaa fi tooftaa kamittuu fayyadamuu danda'a. Akkuma diinonnii fi ergamtoonni isaanii filannoo baranaa da'oo taasifachuudhaan jeeqamsaaf hokkara uumuudhaaf qophaa'anii socho'aa turan uummanni bal'aan Itoophiyaatis nagaasaa waaressuudhaaf qophii gahaa taasisuudhaan waan hojjechuu qabu yeroo isaatti hojjeteera. Lakkii dimokiraasiin lafa qabsiifadhaa aadaa dimokiraasiin dagaagsa jechuudhaan naamusa olaanaadhaan sagalee isaatiin murteeffateera. Qindoominni humnoota tasgabbii biyyaa wajjin uummanni bal'aan qabullee akkuma kanaan duraa daran cimaa akka ta'e mul'ateera. Gareen ergamaan kamiyyuu uummata Itoophiyaa dura dhaabbachuu hin danda'u. Dhokatee garuu waan raawwatu akka raawwatu ni beekama. Qophaa'ummaan caasaa nageenyaa fi tasgabbii sadarkaan jiruun taasifamee olaanaa akka ta'e odeeffannoo qabatamaan jiru caalaa ragaan biroo kennamuu hin danda'u. Kanaaf humnoonni maqaa paartii seera qabeessaatiin iddoo lama dhaabbatan gocha badii qindoominaan raawwachuudhaaf karoorfattan hojiirra oolchuudhaaf wuxiffattanis galma keessan bira ga'uu hin dandeenye. Fashalaa'uudhaan karaatti haftan. Gara fuulduraattis kanarraa barachuudhaan adabachuutu isinirraa eegama jenna. Kabajamtoota hordoftoota koo waan na dhaggeeffattaniif waan hordoftaniif hedduun isin galatoomfadha. Chaanaaliin kun namoota biroo biras dhaqqabuu akka danda'uuf subscribe, like fi share godhaa. Yaadas kennuun hirmaadhaa. Fayyaa ta'aa. Nagaatti.